Siifi Qananiisaa kamtu irra fiiga? Qananiisaan narra fiiga. Jawaar Mohaammed eessa dhalate? Tana waan beeku gaa baaba. Mee ati umriin tee meeqa? Kun eessaa dhufe ka umrii nama gaafatu? Ayyee tolee, daawwattoota keenya kabajamoo, kan daawwachaa jirtan kun chaanaala Shariif Diineedhaati. Har'aan tana gaafii bashannanaa, gaafii ajaa'ibaati kan qabnu. Gaafii shan si gaafanna. Gaafii shanan kana keessaa sadii yoo deebisee badhaasa qabdaa jechuudha. Gaafiin jalqabaa, siifi Qananiisaa kamtu irra fiiga? Qananiisaan narra fiiga. Hin argan. Gaafiin lammaffaa, Jawaar Mohaammed eessa dhalate? Jawaar Mahammad bakka itti dhalate, iddoon inni itti dhalate iddoo Ciroo jedhamutti dhalateen isaa. Sure. I'm sure. Hin arganne tanaas. Tole, gaafii sadaffaati. Magaalaan guddoon Dirree Dhawaa maal jedhamti? Magaalaan Dirree Dhawaa Dirree Dhawaa jedhamti. Gaafii sadaffaati isin arganne, waan ajaa'ibaati. Magaalaan Dirree Dhawaa, magaalaan Dirree Dhawaa Dirree Dhawaa qabdi. Magaalaan guddoon Dirree Dhawaa maal jedhamti? Magaalaa Cabtu jedhamti. Gaafii sadii gaafatamee jira. Gaafii sadii hin deebisne. Gaafii afuraffaati si gaafadha. Gaafiin afuraffaa. Jajjabduun gaafiin akkanaati. Lallaaftu dhabdi. Haa yoo. Haati warra Jawaar Mohaammed maqaan isii eenyu? Haati Juwaa warri Juwaar. Haati warra Jawaar Mohaammed. Haati warra Juwaar Mahammad. Leenseedha. Leenseedha. Hin arganne tanaasi. Dhiyoo sana Haacaaluu Hundeessaa Award qayyaamu. Award. Badhaasa ajaa'ibaa wallistoota Oromoo sadii bebbeekamoo kanneefi jira. Tokkoon keessaa beeku. Eenyu? Tokko Yoonas. Kanaafuu gaafii shanan kee gaafatamtee jirta. Hin arganne, carraa gaarii si baguree jira, nagaan laata. Lama sadii, mee jalqaba irratti maqaa kee ibsi. Asnaa Bayaan nan jira. Tolee, Asnaa Bayaan, gaafii bashannanaati har'aan tana kan qabnu. Gaafii gaafatamtu keessaa gaafii shan gaafatamta. Gaafii shan keessaa sadii yoo deebisee asumatti badhaasa qabda jechuudha. Mee jalqaba irratti, Jawaar Mohaammed eessa dhalate? Allah. Anu beeku bakka dhalate. Baalee irra dhalate, Baalee Roobee mokka. Ayyee, gaafii jalqabaa hin arganne. Haati warra Jawaar Mohaammed maqaan ishee eenyu? Hin beeku ani akkasitti keessa kanallee maqaa isii. Hin beekne jechuudha. Tole, gaafii sadaffaa, gaafii lama dhabdee jirta. Gaafii sadaffaa, magaalaan guddoo Dirree Dhawaa maal jedhamti? Finfinnee. Maqaa isii beetee silaaji. Magaalaan guddoo Dirree Dhawaa, amma fakkeenyaaf magaalaan guddoon Oromiyaa Finfinnee. Magaalaan guddoo Dirree Dhawaa ta'u. Miruu Baabur jaamti isa maqaan isii. Maqatti hin beeku gaanga jira darbe. Ayyee, hin arganne. Tole, Daraartuu Tulluu ni beektaa? Siifi Daraartuu Tulluu kamtu irra jira? Isiin irra caayaa moon isiin irra ceeti. Daraartuu irra jira? Irra caati. Akkamiin beekta? Beekamtu addunyaa irra beekamtee. Hojii jeetanii jirtanii isiin? Hin ceene, isii waan addunyaa irra beekamteef. Kanaafuu isin irra jiraa jettee akkamiin murteessuu danda'ama? Isiin gaa waan dalagaa isii murteesseef haa hordofeeti ilaaleeti. Hin arganne, kanaafuu galatoomii. Tole, jalqaba irratti maqaa kanaa isin. Liinaa Adiitiin jedhama. Tole, adde Liinaa, mee Jawaar Mohaammed eessa dhalate? Jimma. Amboodha. Haati warra Jawaar Mohaammed eenyu jedhama? Xurunash hin beekne. Ayyee, mee magaalaan guddoo Dirree Dhawaa maal jedhamti? Gaziira. Gazira. Ayyee, kana harkattee jirta, siif haa kennu, gaafii takka harkattee jirti. Tole, siifi Xurunesh Dibaabaa kamtu irra fiigame? Isii fiiga. Akkamiin beekti? Isiin leenjii qabdi, fiidee qabdi, tinfaashii qabdi, ani hin qabu waan ta'eef. Hojii jeetee siif yaati? Siif isii hojjetanii Hin ceene. Kanaafuu akkamitti murteessuun ni danda'ama? Ni danda'ama gaa'ee. Ayyee. Nama meeqa waan caalteef, anis fiiginsa kiyya waan hin beekeef ni caalti. Ayyee. Kanaaf. Ayyee, galatoome. Galatoome. Ayyee, mee jalqaba irratti maqaa keenyaas mee? Hamza Usman Ammee Adam naan jedhan. Tole Hamza, har'aan tana gaafii shan si gaafanna. Gaafii shanan keessaa sadi yoo deebiste badhaasa qabda jechuudha. Jalqaba irratti Jawaar Mohaammed eessa dhalateetti? Jawaar Mohaammed Harargee, Amboo. Harargee? Amboo. Oromiyaa Amboo. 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 Tole hin arganne. Dhumugaa. Lama sitti hin ta'u. Dhumugaa. Tole ati warraa Jawaar Mohaammed maqaan si eenyu? Maqaa isii hin beekne. Maqaa isii hin beekne. Tole Qananiisaa Baqqalaa ni beekta? Qananiisaa ni beekta. Siifi Qananiisaa Baqqalaa kamtu irra caa? Qananiisaa fi. Qananiisaa sirra caa jechuudha. Qananiisaa Baqqalaa sirra caa akkamiin beekta? Akka waan argee beekeef. Addunyaa waan mo'atuuf? Addunyaa waan mo'atuuf. Anis nama mo'ataa. Anis nama mo'atee. Hayyee hin arganne. Tole magaalaan guddoo Dirree Dhawaa maal jedhamti? Dirree Dhawaa. Dirree Dhawaa. Hin arganne kanaas. Gaafii xumuraati. Gaafii xumura shanaffaati. Qubee afaan Oromoo keessaa. Qubee sadii kan laagaa irra dubbifamu natti hime. Dhaa. Dhaan irra barate. Irra barate. Hayyee. Gaa. Nyaa nyaa. Nyaa. Arra barate. Laagaa irratti. Laagaa irratti jee laagaa irratti. Laagaa irratti. Sa. Laagaa gadii keessa. Da da. Yaali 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 hin arganne hin arganne ammas hin arganne. A. Hin arganne. Yaali yaali. Da da da. Hin arganne ammas hin arganne. Bakka kanuma. Hayyee. Haajii bar. Hin arganne. Kanaafuu hedduu galatoomii xumura irratti waan nu dhaamtoo qaban. Hayyee galatoomii isin jaa. Mee jalqaba irratti maqaa kee naaf ibsi. Fadiilaa naan jedhan. Fadiilaa? Fadiilaa. Fadiilaan abbaan qabdu? Fadiilaa ganda gabareeti. Fadiilaa ganda gabareeti. Tolee Fadiilaa magaalaan guddoo Dirree Dhawaa maal jedhamti? Irraanfadhe. Yaadadhu yaadadhu yaadadhu. Kaziiraa. Gaziiraa argattee jirti. Gaziiraadha argattee jirti magaalaan Dirree Dhawaa guddoon Gaziiraadha. Tolee gaafii lammaffaa. Gaafii lammaffaa mee ati umriin tee meeqa? 17. Kun eessaa dhufe ka umrii nama gaafatu? Tole. Atoo mindaan kee meeqa? Oo gaafii hin deebisuun hin taatu. Ni taati. Gaafiin taane nama gaafachuunis hin taatu. Gaafiin taane nama gaafachuunis hin taatu. Mee jalqaba irratti maqaa kee naa himi. Abbas. Abbas. Abbas eenyuti? Abbas Abdii yookaan Abudee. Abbas Itoophiyaan naannoo meeqa qabdi? Naannoo 52. 52? 2. 52 qabdi jee. Naannoo 52 qabdi jee Itoophiyaan. Tole pirezidaantiin Itoophiyaa eenyu? Abiy Ahmed. Abiy? Ahmed. Abiy Ahmedi. Oh my God! Tole siifi Hayilee Gabrasillaasee kamtu irra fiiga? Ganaa waliin dorgomne. Waliin hin dorgomne jechuudha. Gaafii qaba argatee jira. Gaafii 3 2 takkanaa yoo deebisee badhaasa qabda jechuudha. Tole mee dura irratti Oromiyaan magaalaa meeqa qabdi? Magaalaa 5 qabdi. 5. 5 qofa? Hin argan. Tole mee baajaa jalqaba Dirree Dhawaa bara meeqa seente? Bara 1980 fi. Bara 19? 98. 98. Shufeera baajaa jinni. 2000. Garuu utuu bara itti Dirree Dhawaa baajaa seente hin beeku. Gaafii afuraffaa xumuree jira. Gaafii tokko qofaaf hime. Gaafii takkittiin akkanatti. Haati warraa Jawaar Mohaammed maqaan ishee eenyu? Hin beeku irraanfadhe. Kanaafuu hin arganne jechuudha. Tole Jawaar Mohaammed eessa dhalate? Harargee dhiyaa dhalate. Harargee dhiyaa. Muuggaa. Harkatee jira. Gaafii lamaatu itti hime argatee jira. Gaafii shanan kee xumurtee jirta. Gaafii shanan keessaa lama qofa argatee hedduu galatoomaa maqaa kee ibsi. Faatuma Usoo Ahmad Haroonaan jedhan. Maaliif maqaa dila kana himte duuba? Aboo zarmazariitii yoo ilmees maal rakkoo qaba? Ayyee. Maqaa abbaa kiyyaati. Yaa. Qaba rakkoo. Qabu. Kan wal jibba qoy. Miskiinumaa guddatte. Miskiinumaa guddatte. Tole. Waa dhaba. Dhabe maqa addunyaarraa namni waan nyaatee dhugee yaa rabbi keessuma ana abbaa kiyya dadhabee ta'e Oromoo dhagee. Abbaan kiyya abbaa isaa fidee dhufee. Dubbii sana Arabaa jima Oromoo. Oromoo jee. Oromoo Araba jenna keenya. Oromoo jee. Ayyee. Kanaafuu haalli jiru sun jijjiiramee ammaan tana akkanatti namni wal dheessee wal jibbuun kun sababni isaa maali? Sababni isaa waa dhabarraayi. Akkaataa ammaatirra akkaataa keenya dur rabbi nu haa deebisu taadhaa qabna amma nuti. Ayyee amma gara gaafii deebina. Mee ati dubra durii dur saddeeta aadaa Oromoo uffattee jirti. Dooqa jechuun maal jechuun? Dooqa. Afaan akkana nan gaafatin. Dooqa jee Qamar Yusuf hoggaa hollisu. Osoon dooqa taa'ee. Waan irraa Qamar jee bisaa beeka. Umriin deemee qabee. Umrii xiyyamaa baruu feete. Ani umrii bateetiin si gaafadhe. Na gaafachuun qabdu. Na baruun qabdu umrii xiyya. Himamuun taatu. Himamuun taatu. Kanaafuu umrii tana bira dabarra. Ee dabaruu qabda. Gaafachuun ni moo gaafatin. Maaliif dida sa namni umrii tana maaliif hin feene himu? Eessumaa qorachuu feetan. Ayyee mee tanatti haalisnu. Haalli jiruu maal fakkaata haalli jiruu? Haalli jiruu waan jenne irraa himuu qabnu boo. Haalli jiruu haa kabobbee akkatti galu wallaalee jiru manatti. Maal nyaannee maal dhuyinaa? Ka ilmaan qabu akkamitti guddifnaa? Kanarraa dubbii afaan wallaalchifamtee jirta. Maali kana rakkina kana maaltu fide? Rakkina kana. Mee jalqaba irratti maqaa kana ibsi. Maqaa kee Abdunaasir Alii ni jedhama. Tole Abdunaasir Alii gaafii shan si gaafanna. Gaafii shanan keessaa sadii deebisnaan badhaasa qabda. Dura irratti gaafiin jalqaba siif dhiyaatu Jawaar Mahammad eessa dhalate? Iddoo dursaa. Harargee dhiyaati. Harargee dhiyaa bakka tam? Tana waan beeku baabaa kiyya waan hin beekne aliin godhu. Harargee dhiyaa dhalatee. Ayyee gaafiin kun guutuu miti. Cinaa siifin kanna. Haati warraa Jawaar Mahammad maal jaamti? Arrana qabdee boo. Walaa arrana qabdee isaa malee cattaraan ol deemu jiraati. Ayyee. Miimooriitiin footoo hin deebisee malee akka rabbi waan beekneeti hin kijibu. Kana yaada beektaa? Tole. Sadaffaa magaalaan guddoo Dirree Dhawaa maal jaamti? Dirree Dhawaa jaamti. Dirree Dhawaa jaamti? Dirree Dhawaa jaamti. Magaalaan guddoon Dirree Dhawaa. Magaalaan guddoon Dirree Dhawaa. Cattara jaamti hoo. Cattara jaamti. Cattara boo jira kan. Cattara jaamti hoo. Cattara boo jirta. Kanaafuu cattara jaamti. Cattaruma jaamti cattaruma. Dhugaatii qaama waliin magaalaa barbaannaa mi? Kanaafuu. Taniif. Qaamni sadii nuun arganne. Qananiisaa ni beektaa mi? Qananiisaa ni beeka. Siifii qananiisaa kamtu irra fiigame? Isumatti naan kaanis. Isumatti aan? Xiqqoo baay'ee nu dura jira malee yoon ceesu maan dhaqqaba. Waliin fidaa haa. Akkasitti ilaaleetta? Haa yoo akkasii wallaalee malee ta'u. Kanaafuu kallattiidhaan gaafiin gaafatamteef deebisaan maal taate? Qananiisaa irra caalaa boo haqaa himuun gaariidha. Kanaafuu hin arganne jechuudha. Hin arganne. Gaafii afur gaafatamtee jirta. Afur irraa takka cinaa argattee jirta. Qubee afaan Oromoo keessaa kan laagaa irra dubbifamu sadii natti himi. Haa. Haa. Laagaa irra dubbifamu. Haa. Hin arganne. Hin arganne. Hin arganne. Haa. Laagaa irra jetteemi? Haa. Haa. Namaa sitti himin ta'u. Haa haa alumaa jee haa. Haa. Ayyee. Haa laan jaa. Lammaffaa. Lammaffaa. Aboo zaamaleeti. Aboo zaamaleeti dubbii. Kaayitee jirta. Kaa takka harkattee jirta. Takka. Haadha haa haa. Hin arganne hin arganne haa miti. Yaali yaali. Saa. Saa. Saa arraba irratti. Kanaafuu gaafii shanan gaafatamtee jirta. Dhabdee jirta. Xumura irratti waan si mudate yoo qabaatte yookaan dhaamsa yoo qabaatte. Dhaamsa uummata Oromooti. Uummata Oromooti wal jaaladhaa qofaan jaa. Wal jaaladhaa. Jaaladhaa rabbi isin haa kennu hin jaan. Ayyee galatoom tole. Gaafii shan si gaafanna. Gaafii shanan keessaa sadii yoo deebise badhaasa qabda. Gaafiin jalqabaa akkanitti. Gaafiin jalqabaa tana si dhiyaattu Jawaar Mahammad eessa dhalate? Dhummugaa. Dhummugaa eessa? Arsii fi Harargee jidduudha. Arsii fi Harargee jidduu. Harargee jidduu. Harargee dhiyaa moo Harargee ba'a? Harargee dhihaati. Harargee dhiyaate argatee jira. Gaafii jalqabaa argatee jira. Gaafii lammaffaa haati warra Jawaar Maama maal jedhama? Awoo na jalaa galee boo. Ayyee gaafii lammaffaa dhabdee jirta. Gaafii sadaffaatti isa dabarsa. Gaafii sadaffaa magaalaan guddoon Dirree Dhawaa maal jedhama? Magaalaan guddoon Dirree Dhawaa maal jedhama? Gaziiraa. Gaziiraa. Argattee jirta. Gaafii sadaffaa argatee jira gara gaafii afuraffaatti isa dabarsa. Gaafii afuraffaa masaanuu jechuun maal jechuudha? Masaanuu jechuun tahaati wanti sirra fuudhe abbaan irra fuudhe. Abbaan kam? Abbaan kee yoo gizee sirra haadhummaa irra fuudhe. Masaanuu jaamti. Sirreessi sirreessi sirreessi. Sirreessi. Masaanuu jechuun maal jechuudha? Haadha teeta biddeenaa. Haadha biddeenaa jechuudha. Ayyee hin arganne gaafii afuraffaati. Gaafii afuraffaatti si dabarsa. Qananiisaa ni beekta. Sii fi Qananiisaa kamtu irra jira? Qananiisaa irra jira. Qananiisaa sirra jira? Akkamitti? Akkamitti beekti? Akka irra jiru. Tinfaashii xiyyaaf tasaa gizee fiigicha sana illee akkasii fiigicha. Hojii jeete? Hojiin ceene. Kanaafuu hin arganne jechuudha. Gaafii takka hafeef. Gaafii xumuraa takkaa si hafee. Dooqa jechuun maal jechuudha dooqa? Dooqa. Hin beeku dooqa. Hin beektu? Iskandar Toofiqiin jedhama. Ayyee Iskandar Toofiq gaafii 5 qabda. Gaafii 5 si gaafanna. Gaafii 5 irraa 3 yoo deebiste badhaasa qabda. Magaalaan guddoo Dirree Dhawaa maal jedhamti gaafiin jalqabaa? Magaalaan guddoon Dirree Dhawaadhaa. Qafiira. Qafiira. Hin argan. Ayyee gaafii lammaffaa. Jawaar Mahammad eessatti dhalate? Wallaahi hin beekne tan. Hin beekne jechuudha. Tole haati warraa Jawaar Mahammad maqaan ishee? Wallaahi hin beeku. Tanaas hin beekne? Hin beekne. Ayyee. Gaafiin afuraffaa akkanatti. Qubee afaan Oromoo laagaa irra dubbifamtu natti himi. Qubee afaan Oromoo laagaa irra dubbifamtu. Qaa. Sadii natti himi. Qaa. Qaa. Tole takka. Lammaffaa. Qaafi maal isin jedha ammas awoo shari. Irraanfattee? Oh my God! Irraanfattee. Ayi galatoomne.